Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti kutaan magaalaa Abbaa Gadaa ayyaana bara haaraa 2018 sababeeffachuun harka qalleeyyiif deeggarsa midhaan nyaataa taasise. Sagantaa deeggarsaa kanarratti hooggantoonni kutaa magaalaa Abbaa Gadaa fi aanaalee kutaa magaalichaa kan argaman yoo ta'u, harka qalleeyyii 200 oliif deeggarsi kan taasifamee fi deeggarsi taasifames zayita nyaataa tokkoon isaaniif daakuu kiiloogiraama 25 fi kanneen biroon kan kenname yoo ta'u, mallaqaan yoo shallagamu birrii miliyoona 1 ol ta'uu ibsamee jira. Hojii raawwachiisaan olaanaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaa obbo Himanuu Tashooma qaamee lama guyyaa waloomaa sababeeffachuun hojii tola ooltummaan abbootii qabeenyaa hirmaachisuun harka qalleeyyii 200 oliif deeggarsa kan taasisan ta'uu himanii Oromoon duudhaa isaa ganamaan yoo wal bira dhaabbate rakkoon hin injifanne hin jiru waan ta'eef kanaaf ammoo hojiin tajaajila lammummaan hojjetamaa jiru agarsiistuu ta'uu himaniiru. Qalleeyyii yoo deeggaru harka qalleeyyiin deeggaramuu qabu baay'ee ta'uu danda'a. Garuu immoo akka kutaa magaalaa keenyatti isaan baay'ee ayyaana kabajuudhaaf rakkachuu danda'an calalamanii zoonirraa dhufanii sadarkaa kutaa magaalaatti deeggaramaati kan jedhani. Kan kana goonuuf tokkoffaa mootummaan baajata kanaaf ramadeen qabu. Garuu immoo fayyaalummaan abbootii qabeenyaa keenya bira jiru aadaan wal gargaarsaa, aadaan wal deeggaruu, duudhaan waliin jiraachuu, wal kabajuu waliin ifaajee biyya kana keessatti godhaa turuu keenya kan itti ibsinuudha waan ta'eef kanaaf kana ka'umsa godhannee akkuma ilaalaa jirtan kana deeggarsa zayitii fi daakuu kennaati kan jirru. Deeggarsi kun inni guddaan abbootiin qabeenyaa kutaa magaalaa keenya keessa jiraatan deeggarsa kana caalaas godhuu danda'u. Karaa biraatiin immoo mana isaaniitti nama deeggaruu qaban akka deeggaraniif agarsiisuudhaaf jecha ofii keenya fakkeenya taane namni biraatis fakkeenya ta'ee akka deeggaruudhaaf guyyaa kanaan kan kabajaatoo jirru. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa kutaa magaalaa Abbaa Gadaa obbo Abduu Muhammad deeggarsi kun rakkoo isaanii qooddachuu bira darbee aadaa wal gargaarsaa kan cimsu ta'uu himanii gara fuula duraattis cimsanii kan itti fufan ta'uu himaniiru. Kan qabu kan dhabeef akka kennuuf guyyaan irraa murtaa'e. Kanaaf nutis warra qaban irraa sassaabuudhaan warra dhabaniif guyyaa nuti itti har'a arjoomnu guyyaa har'aati. Kanaaf sagantaan irraa sagantaa deeggarsa harka qalleeyyiiti waan ta'eef warra har'a deeggaraman deeggarsi kun isa dhumaatii miti. Kanaaf isaanillee jiruuf jireenya isaanii jijjiiranii biyya badhaate keessatti gahee isaanii akka bahatan harka qalleeyyummaa keessa akka bahan carraa kanaan ergaa dabarsuuf. Itti dabaluunis obbo Abdoon hawaasa deeggarsa qofa taa'ee eeggatu osoo hin taane hojjetee ofii fi biyya isaa jijjiiruu danda'u akka ta'uuf hojii uummatee hojjechuu qaba jedhan. Eeggattummaa keessaa of baasee namuu jiruuf jireenya isaa of danda'u. Oromoon harka gadaanurraa harka ol'aanutu caala jedha. Harka kadhaturraa harka kennutu caala. Kanaaf warri harka gadaanaadhaan kadhatan bor kennuu akka danda'an arrarraa jalqabanii badhaadhina maatii keessatti gurmaahanii jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiruudhaaf carraa hojii uumuudhaaf hojii hojjechaa jirru keessatti hirmaatanii kadhattummaa keessaa hirkattummaa keessaa bahanii of akka danda'an carraa kanaan ergaa dabarsuun barbaada. Harka qalleeyyiin deeggarsa kana argatanis ayyaana bara haaraa kana akkamiin kabajna jennee yeroo yaaddaa jirrutti deeggarsa argachuu keenyaan nu gammachiiseera jedhaniiru. Gammachuu guddatti nu dhagama. Mootummaa kennamas rabbi nu jiraachisu nullee jalatti nu jiraachisu. Akkasuma ammas bara kanas bara nagaa bara tokkummaa bara guddina rabbi nu godhuu jenna. Haadha maatii guddiftuu waan ta'eef na yaadachuu kiyyaaf aanaa kiyyaa fi qaxanaa kiyya yookiin uummattoonni hojjettoonni fi abbaan qabeenyaallee baay'ee gammachuu guddaan na dhagahama. Maaliif namni humna isaatiin dalagatee odoo buluu bakka humnaa biratti humni isaa dadhabaadha. Uummata kana ayyaana dhufe kana bara haarawaa kana walumaan ayyaanfanna yookiin waliin dabarsina yookiin yaada guguddaa waliin dabarsuu qabna gammachuu waan jedhaniitiin yaada kana uummata kana yaadataniif ka kennelleef galata guddaadha. Uummattoota mootuu isaanirraa fuutee nuuf laattelleef uummata galata guddaa isaaniif qaba. Xiqqoo hojjaa akkan qabaayyuu ishiin xiqqoo harkina qallannaan kana waan kanarra caalu rabbi isin haa kennu ammallee kennaa ka kennisan ta'a urmiin keessan haa dheeratu.